Dr. Abiy sirrii dhaareen jedheen attam jennaan isa nafxanyaa faana isa hamannu kuniin jedheen nafxanyaa waliin ta'ee dantaa Oromoo kana nafxanyaaf dabarsee kennuu fi nafxanyaa waliin hojjeta hayyoota Oromoo ofirraa dhiibaa jira nafxanyaa ofitti qabaa jira inni jedhamu kun nafxanyaan diina Oromooti kaleessas diina Oromooti hardhallee diina Oromooti gara fuulduraattis diina Oromooti akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Hacaaluu 4 kiiloof sittu aanee jettee sirbite turte. Sirba kankee qalammeessoo kayee barratti jirra oollee barii arguuf gara nu bal'isa yaanu yette jirta. Oollee barii arguuf oollee barii sun arguu jirra geenne. Arginee turre. Ayya. Okay akkamitti argine seete. Akkuma dura siin jedhe irra deddeebii akka hin taaneefi paaworii guutumaan guutitti kan of harkaa qabaa turte TPLF. Samma Maqaleetti galtee qophaa kiyya miti OPDO waliin hin jira. Okay. Jawaar Mohammad kana wallaalee miti kan Minisoota irraas dhufee bar. Qaamni amma aangoorra jiru kun akka wayyaanee faana ture kana wallaalee miti. Okay? Qabsaa'onni gameeyyiin hedduun kan biyyatti galan. Hin beekamu kan ilmaan keenya jedhaniitu. Okay? Itti fayyadamne garagalani nu qarqaaran qabsoo Oromoo kana galmaan gaani jedhamee itti waliin shubbisamaa ture bar. Akka ajaa'ibaatti machii hamaa keessa ture uummanni keenya. Hundumtuu. Okay? Sana booda ijoolleen ibidda baattee ijoolleen Oromoo lixaa fi kibba Oromiyaa kana keessatti gaafa mul'achuu calqabamu walii galteen dhabamaa gaafa deemu isa sanatu bal'atee dhufe sadarkaa kanarra gahe. Innis yaalan hayyoon Oromoos yaalan qaama biyya bulchaa jiruu fi ijoollee keenya sana faana araarrakki bu'umu yaalame sana keessa saayinsii sana keessa deemaa ture achi keessa seenee hin borcuan nama siyaasaa miti. Jidduu isaaniitti walii galtee dhabameen uummanni keenya sakrifaayii amma kanaa kaffalaa jira. Eenyutti gaafatama kanaaf? Eenyutti gaafatama lachanu akka kiyyaatti. Mootummaa fi qaamni mormu. Qaamni mormu. Kanaafuu seena Oromoo sadarkaa Oromoon keessa jira kanaan fakkeenyaaf Oromoon isaati adda naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Kan akkamitti ibsita akkamiin laata? Amma beektaa sana keessa seenee borcuuni tarii wallaalummaa kiyya kaasuu danda'a. Akka Oromoo tokkotti maaltu sitti dhagahame Hacaalaatu Oromoodhaaf iyyaa turte yoo naan jette. Ijoolleen daggala keessa jirtus dhiiga kiyyaana. Okay? Gaafa isheen rukutamtee reeffa ishee Facebook irratti argu na dhukkuba keessa kiyya. Ijoolleen asii bobbaafamtee deemtu kunis maqaa seera kabachiisuudhaan